hedduun keessat beelaa fi dheebuun numu hiikee sirrii abdatamuu duddaa galee deemu yemmuu waan godhan dhabanii haalli bitaacha'u irraa famu anoo takka garaan koonanna'u jira abdiin koo jira abdiin koo jira waaqni koo jira abdiin koo jira abdiin koo jira waaqni koo inni banuu karaa na fuuldura jira inni saaqu karaa na dura darbeera inni banuu karaa na fuuldura jira inni saaqu karaa na dura darbeera jira abdiin koo jira abdiin koo jira waaqni koo jira abdiin koo jira abdiin koo jira waaqni koo korra dhaabbadhee nan eeggadha gaaffiin qabuuf deebii boruun koon biqilcha wanta gaarii yaan dorobeebbi aadaan hafuu karaa laalaa iji koo diiguuf ijaaruu nan danda'e ani mucaa waaqaatiin ameen jedhi fudhannoo barbaada bitaan mirgaa ilaalaa nama saalfattaa qaanaan dubbati qaanii keessaa si baaseera yelloo keessaa si baaseera ulfinatti si waameera janna tokko argadhe dibata koo mataa isaarratti dhangalaase kana siif haa godhu waaqayyo janna argame kana biyyi lafaa hin danda'u duutiin hin danda'u seexanni hin danda'u dhibaattuun hin dandeessu ololtuun hin dandeessu darbeeduma deema hin hojjeta hin mul'ata lubbuu mootummaa waaqayyootti sassaaba Mama saya Yesus gooftaan yommuu yeroon gammachuu dhufu yeroon ijaa baafachuu dhufu isa dhokatee mul'ata isa dhokatee mul'ata ulfinni waaqayyo achitti argama kan biraawo ija warra jaamaatu saaqama maal jechaadha ija ishee foonii galattanii hiikkatina isheenis hin banamti garuu mul'ata nama saaqi fageessee ilaaluu jalqabaata gurra warra duudaatu saaqama isa biyyi dhaga'uu dhiiftee isa biyyi nageenya gubbaadhaa dhaga'uu jalqabda gaafa waaqayyo diina kee adabu gaafa nijaa sii baasu gaafa fariisuun sammuu sii mul'atu ija warra jaamaatu banama gurra warra duudaa saaqama kana duwwaadhaane miila keetu karaa qajeelaa adumsa jalqaba shakkiin si biraafe qaxxattee fooftaa dhugaadhuma jalqabda amma wanti qabani wanti dhiisan dhifeera biyya lafaarra eddeetti hidhattanii dhugaa argattanii qabdanii iddootti hidhattanii boqottanii qabdanii dhugaan garuu sin biratti hafe jireenyi garuu sin biratti hafe haleluuyaa mee namicha magaala sana ee'uudhaan saabbaa kee hin taa'amedha kai saabbaa shaabuusiis kudhani yaa si'uma akka gootu nagaa edhaan labsaa dana kottu hin qaanofta taa'an immoo hin tuttu hin achi karaa banaafi misal badaa Balik sudah tua harga kata, lihat dia lagi negara ni be. Negara. Mani ko negara. Negara. Bijis negara ni be. Negara biji negara. Negara te. Wari negara boten. Negara te dia boten maka besi taera. Alkani ya dengu ya dena panna kamera shaira. Me haleluya ni be. Haleluya. Akajere wakayo. Jirenya kese.
mana keessa sumaanii wal akkati nagaa labsituun si godhaa. Jijjiirama haaraan si fidaa. Sokki nagaa labsa. Nagaa labsa tokki. Nagaa. Nagaan kee kanaaf haa deemu. Nagaan biyya kanaaf haa deemu. Warri garaan keessan nagaa deemu darga keessan ol naa qaba. Abshaaloon as keessa ta'an jiraatu danda'u dhimma mataa isaanii. Nagaa kan dheebotte nagaa kana dheebuu ba'i. Nagaan kun da'oo siif haa ta'u. Nagaan kun jireenya siif haa ta'u. Nagaan kun tiskee siif haa ta'u. Nagaan kun eegduu siif haa ta'u. Nagaan kun kattaa siif haa ta'u. Waa nagaan kun da'oo siif haa ta'u. Nagaa kana keessa buli. Nagaa kana keessa ooli. Mandarri kee nagaa ta'u. Karaa dibaatee galtu nagaa ta'u. Galateeffadhu abbee. Haleluuyaa. Isaan 28 gaafa Waaqayyoo yeroo gammachuu namaa fidu imimmaan ija nama hundumaatti haqa Waaqayyo. As keessaa tuuteenye taraa ulfinaa wal gaafanne kan gaaffii hin qabne hin jiru. Dubbii nama dubbatu kana warra amantan dhimma itti booyaa turtan sanaaf dhimma itti gaddaa turtan sanaaf siree keessa ciiftee baatee galtee qorantee kan booyaa turte sagalee nama dubbadheen imimmaan ija keerraa. Imimmaan ija keerraa haqeera. Kaboo sagalee kanaan sirraa haqeera. Haleluuyaa. Kun sagalee Waaqayyooti. Kun sagalee Waaqayyooti. Kun ergaa Waaqa jiraataati. Kan namni siif hin beekne booyaa kan bultu booyaa kan ooltu. Raadaa gaabaa. Dhugaa Waaqa jiraataa ergaan naa dhufaa jira. Wanti moona kakachiise nama 102 raftanii kan boossan kaatanii kan boossan garaa keessatti kan boossan kan gadditan waan gootan kan wallaaltan elaasan daqiiqatti amma kana Waaqayyo imimmaan ija keerraa haqeera. Warra ciniinsifattanii boossa Waaqayyo imimmaan ija keerraa haqeera. Nagaan eddee bu'eera. Ulfinniif gammachuun eddee bu'eera. Sireerra kan booyaa bultan yeroo namni gammadu akkatti gammadu kan dhabdan yeroo namni kolfa akkatti kolfitan kan dhabdan amma booda dabareen gammachuu kan keessan ta'eera. Mee namoonni amma ergaan isin darbe kun harka keessan raasaa chubataati nama sodaatin dheedhaa boos. Ooyi kun egaa amma iddoo qabateera nagaan. Nagaan gabaadhaan bitamu. Nagaan suuqiidhaan bitamu. Nagaan barumsaan hin argamu. Nagaan kaapitaala birriidhaan hin argamu. Nagaan Yesuusidha. Nagaan gooftaa Yesuusidha. Ofii isaa cinqamee cinqiisi oolche.